nanjiraadhaaf jecha kaate halkanii guyyaa dhamaate erga jireenyatti baate dhiiftee du'aan biraa kaate. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. utuwaan as deebisee jennaan lubbuu siif liqeessee ati dhuftee xinnoo teessee na gammachiisa guddisee. Ayii garuu akkaataatu dhibee siif gubadheen dadhabee duuti kan kee ana gubee qalbiin kan koo baay'ee cabee. Atoo ammallee ijoollee michuu kan koo yaa jaalallee addaan bahuun keenyan tollee murtii rabbii ta'eef malee. Gubatanii amanuufuu rakkatanii giddii taanaan fudhatanii janaazaa isaa ijaan arganii. Innoo fayyaatu manaa kahee nan deebi'aa jedhaa bahee garuu du'aa tol deebihee kanaaf dubbiin rakkoo ta'e. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. waan godhan erga dhabanii mudhii jaraa hidhatanii ahliif ollaan wal waammatanii boolla qotuu eegalanii qoqophaa galli gahee jennaan haaliin hundi ka'ee wal argaan isa xumuraa ta'ee galee laalee gadi ba'e. nagaatti gaa jedhe martii addaan baanee duniyaa irratti wal argaan keenya qiyaamaatti haa ta'u jannata keessatti. taraa gurmuutti si baataa si fidanii bakka salaataa imaamni ol kahee dhaabataa daynii kan kee si gaafata. gariin namaa lafaa ka'ee daynii qabu lakkaahee haaliin kan kee waasii tahee jennaan salaate wal gaheen. ammas gurmuutti baatanii fidanii boollaan si gahanii laadii keddaan si'atanii ofii ol ba'an suutaanii. gariin biyyoo gad darbataa gariin miillaan sitti dhiitaa takkatuu boolla kee guutaa giddiin garaa si jabaata. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. akkamitti ilaaltan jarri dukkanatti gaafa qabrii guyyaa gaafa ormaa firrii nutti cufee galu barri. guyyatti gaafa seentu kaa mana galtee beenne takka guyyatti gaafa naatu kaa ijaan agartee malaayikaan. galgalatti gaafa duutan gaafa kophaa laadii buutan dura booda mirga bitaan gaafa dhabdan bakka baatan. akkam jettan laata jarri waa'ee dukkana qabrii guyyatti gaafa ormaa firrii kophaa kan kee cufu barri. yeroo dhufu malaayikaan si gaafachuuf marra buukaa guyyatti gaafa mudattu kaa waan argiteen beenne takka. boolli dukkanan qabu ifaa ammoo yoom dukkana qofaa bineensa akka jawwee bofaa kophaa kan keessitti dhufa. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. erga qabriin xumuramee meeshaan walitti haramee haaliin hundi guuramee gara kee isaatti godhame. akkas jedhaa haaliin wal gahee guyyaa addaan baanee kahee jiruun kan keenya faffacahee keen kan keenya mukaa'e. ahii abbaa kiyyaa qaalii namaa addaan baanee jirra hamma inshaa Allah wal garra qiyaamaa jannata keessatti wal waama. harmee kan koo agartuu kiyyaa addaan baanee mallaaf wayyaa ansi dhabeen argadhu fayyaa dukkanaahee jiruun kiyyaa. maaliif kophaatti nagattee anaan eenyutti na laatte si malee maalan qaba jettee akkas garaa natti jabaatte. anuu amala kee beekaa garaa natti hin jabaattu takka tarii rabbitti na dhiifte kaa akkas taanaan bareeda kaa. erga nurraa addaan baatee namni hunduu nu baqatee mana yatiimaa fakkaatee mukuun baay'ee nu jabaateen. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. warri duraan sababa kee dhufaa turan mana kan kee ati duunaan achiin sokkee dagataniiru maatii kan kee. hiyyoonni kee ormaaf firaa dhufaa turan tara taraa nu baqatan hunduu har'aa dhufee nu hin laalu tokkoon jara. erga duutee seenta qabrii faffacaanee maatiin marrii gammachuun qabnu akka durii gaddaa teenyaa yeroo harii. erga taddaan baateen har'aa ahli dhabee kophaa jira hin qabu barolmaaf firaa hunduu qaata dhiise narraa. hammammuu beela'ee dheebodhu daaree dhabus waan an uffadhu nama rakkoon itti
himadhu hin qabu kan ittiin mari'adhu si qofa kan hubatu beelaaf deebuu koo iyyaafatu gariin garaa jajjabaatu gara kan koo hin mil'atu bakka guddaan dhaga'uuf jettee hedduu laffaatee cinqamte garuu jidduun duuti dhufte hawwii kan kee addaan kutte kunoo har'a eebbifame garuu siturraa dhabame maal gooda booda kan kee eebbifame jedhee garaan na raafame yeroo namni qabu firaa taraa adeemu wal biraa ati dhibuuna na biraa gubee na laalesse gara الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين جر كبريني دبتا ركو في إبستا أهلي وفيتي كرفتا أكس جديد دبتا عندنا بولا كوتي كوبا أجت نغتي توري إرغانا دغتي ماليف غرانا جباتي أتو دور غران جباتو يون سوا من جلستو هر ماليف نواتو ماليف ربينا فين كدتو كبرين كيسي سي دوكنا هجي دواي كيتي نفسنا وسو جرتو مبركنا ماليف دوكنا انجرانا هجين كان كيني في دما يو هجت وانا راما علي كان كيتي نانجدما سبب كان كين جنكما خيرين كان كيس نردفا غافس كمدين كلفا بداسا قدانا دفا ولا شرين الراجفا كناف خيرين رام بكتين بكا هجاين نبتين يا لمي كون فقاتين دواي كيتين نندقتين الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين du'a baay'isaa yaadadha warri qabdan of gaafadha warri ilmoo abbaa faadha osoon dhabee maalan godha dikka duniyaan gowwoomtanii hojii akiraa dhagattanii qabrii galaa malee kaatanii hin dhufinaani salphattanii nutuu jiruu dhugaa seene walitti qabne duukaa dhamaane erga guurree tullee kaane osoo nyaatiin biraa kaane osoo hin taane biyya gantu maaliif du'arraa nu nambifattu akkuma isiif taane maraatu maaliif gatii nuuf hin kaffaltu isheef jecha wal dorgomne aaliif ollaa ganne hedduu isaa of daganne waan akiraa hin dalaganne waan duniyaarra turru seene hojjenne hojii rabbiin feene gariin haqqii yatiimaa fuune beela keessa jara buufne jarri qabus kayrii jabaa dabalachuu dhabuu gaabbaa as deebi'uuf duniyaa gubbaa yaadee garuu carraa dhaba kanaaf kan keenya dhabe farraa isin immoo qabdu carraa fakkii fudhaa kan keenyarraa galaa qopheeffadhaa har'a الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين